لكي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا بربيو دما أبا بورا بربيو Maqaabba ilmaa afura qulqulluu waaqa tokko ameen. Jaallatamtoonni maatii waaqayyo kan isin jaallatu isinis waaqayyoon kan jaallattan ijoolleen haadha keenyaa qulqulleetti dubaroo Maariyaamii hundumti keessan bakka jirtan hundumaatti akkam jirtu nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyo gooftaan keenya gidduu keenyatti argamee sagalee isaa qulqulluu nu haa barsiisu. Kadhannaan haadha keenyaa eegumsaan ergamootaa toloota raajota waaqayyoo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Har'a akka jaalala waaqayyootti ka walii wajjin baran faarsaa Daawit faarsaa 65 murtuu keessatti 66 lakkoomsa 12 isa jiru ta'a. Innis akkas jedha. Abiddaaf galaana gidduu nu dabarsiteettaa kan jedhu ta'a. Abiddaaf galaana gidduu nu dabarsiteetta. Waa'ee sagalee isaatiif maqaan waaqayyoo baraa baraan haa galatoomu. Egaa abbaan keenya laphee waaqayyoo kan ta'e qulqulluu Daawit sagalee kana kan dubbate seenaa ijoollee Israa'el kaaseeti. Egaa yeroo sana seenaa ijoollee Israa'el seenaa saba Israa'el haa ta'u malee sagaleen waaqayyoo baraa baraan waan hin dulloomneef amma bara addunyaan kun dabartuutti sagaleen waaqayyoo haaraadha waan ta'eef sagaleen kun hunduma keenyaaf barreeffame jechuudha. Egaa abidda boba'uuf galaana nama nyaatu keessa nu dabarsiteettaa isa jedhu ta'a. Egaa edda akkas jedhee booda abbaan keenya Daawit abidda nama nyaatu, abidda nama gubu, abidda boba'aadhaaf galaana nama balleessu gidduu nu dabarsiteettaa gara boqonnaattis nu ceesisteettaa. Gara boqonnaattis nu ceesisteettaa. Gara boqonnaatti waan ceeneef gara boqonnaatti ceenerra waan taaneef kana booda aarsaa koo qabadheen gara mana keettan seenaa jedha. Aarsaa koo qabadheen mana keetti seenaa jedha abbaan keenya Daawit. Maaliif? Humna abiddaa keessaa nu baastee, humna galaanaa keessaa nu baastee, humna keenyaan kan keessa darbuu hin dandeenye, meeshaa keenyaan kee ce'uu kan hin dandeenye, ogummaa keenyaan kee darbuu kan hin dandeenye, mo'achuu kan hin dandeenye, akka mo'annu nu goote mo'ichaan gara boqonnaatti waan nu ceesisteef ani immoo aarsaa koo qabadheen gara mana keetti seenaa jedha abbaan keenya Daawit. Egaa namni tokko abidda keessaa gaafa ba'u, waaqayyo abidda keessaa gaafa isa baasu, galaana keessaa gaafa isa baasu, dhukkuba keessaa gaafa isa baasu, dha'icha keessaa balaa jalaa gaafa isa baasu, mucaa namaarraa kan eegamu aarsaa qabatee mana waaqayyootti adeemudha. Abbaan keenya Daawit kan nu gorsu qorumsa keessatti waaqayyoon kadhate, waaqayyo qorumsa keessatti isa dhaga'eef sana, waaqa isa dhaga'eef sana, waaqa isa gara isaa gore sana, waaqa isa mo'ichaan akka ni ce'u isa godhe kana yeroo rakkinaa waammatanii yeroo rakkina keessaa ba'an immoo irraanfachuun namarra akka hin jiraanne gaafa ibsu iddati gara boqonnaatti na baaste ani immoo aarsaa koo qabadheen gara mana keetti seenaa jedhe. Galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u. Egaa yaa saba waaqayyoo unis bara dabarsine kana bara 2012 kana bara Yohaannis kana waaqayyo bara kana keessaa abidda keessaa galaana nama nyaatu keessaa nu ceesisee bara
13 bara Maatoositti nu ceesiseera. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u malee. Egaa bara kana keessa wantoota baay'ee dabarsineerra. Waan baay'ee agarreerra. Xiqqaati hamma guddaatti, daa'ima hanga jaarsaatti, fagooti hanga dhiyootti wantoota baay'ee dabarsineerra bara 2012 bara Yohaannis kana keessa. Egaa namoonni baay'een nu bira hafaniiru. Namoonni baay'een abidda kana keessaa ba'uu dadhabaniiru. Namoonni baay'een abidda kanaan gubataniiru. Namoonni baay'een galaana kanaan fudhatamanii nyaatamaniiru. Namoonni baay'een dha'icha kanaan kanaan fudhatamanii deemaniiru. Waaqayyo garuu akka arjummaa isaatti nuun bara 2013 bara Maatoositti nu ceesiseera ijoollee Waaqayyo. Kanaaf nurraa kan eegamu bara kana keessa namoota beelaanis nu biraa du'an, meeshaanis nu biraa du'an, dhukkuba koronaanis nu biraa du'an, namoota barreen gaddaa wajjin turre barna of biraa dhabne kana waggaa tokko kana keessatti namoota obboloota keenya, hiriyyoota keenya, firoota keenya of biraa dhabne kana isaan waa'ee lubbuu isaanii kadhachaa fi Waaqayyo mirga isaa akka isaan kaa'u, akka isaan boqochiisu isaaniif kadhachaa, unimmoo du'a dingataa, du'a tasaa akka Waaqayyo nu oolchu Waaqayyoon kadhachaa aarsaa keenya qabanne bara 2013 bara Maatewos kan gara mana Waaqayyootti seenutu nurraa eegama yaa ijoollee Waaqayyoo. Aarsaa dhiyeessutu nurraa eegama. Kanaaf yeroo baay'ee kan barri keenya haaraa ta'u, kan barri keenya moofaa ta'u hojii keenya irraan kan ka'e jechuudha. Egaa barri haaraan kun hojiin keenya haaraa taanaan barichis nu wajjin haaraa ta'a jechuudha. Hojiin keenya moofaadha taanaan garuu baratu haaraadha malee moofaadha jechuudha. Kanaaf asirratti kutaa macaafa qulqulluu keessatti abbaan keenya qulqulluu Phaawulos saba Qorontosiif yeroo barreessu gaafa isaan barsiisu ergaa isaa isa lammataa boqonnaa 5:17 irratti amma hundumtuu haaraa ta'eera. Amma hundumtuu haaraa ta'eera. Hundumtuu haareffameera. Kiristoos yoo ta'e hundumtuu dhaloota haaraadha jedha. Amma hundumtuu haareffameera. Margi daraaraa kenneera. Keelloon daraareera. Bishaanni duraan ganna kana yeroo kiramti yeroo gannaa booruu ture amma ciiseera. Amma calaleera. Amma hundumtuu haaraa ta'eera. Barris bara 2012 kiyaa gara 2013tti ceeneerra. Hundumtuu haaraa ta'eera. Amma kan haaraa ta'uun nurraa eegamu laphee keenya haaressuutu nurraa eegama. Yaa saba Waaqayyoo. Yeroo baay'ee bishaanni gaafa qulqullaa'u, margoonni gaafa haaraan, gaafa daraaran, hundumtuu gaafa jijjiiramu kan jijjiiramuu didee barabaraan nu rakkisaa jiru laphee keenyaan. Laphee keenya isa jabaataadha. Laphee keenya isa jabaataa kana akkamitti jijjiiruu dandeenya? Laphee gaabbii galu, laphee Waaqayyoon sodaatu, laphee amantaa qabu, laphee qulqulluu, laphee jallinarraa fagaatu, laphee hinaaffaarraa fagaatu, laphee saamuurraa fagaatu, laphee of tuuluurraa fagaatu, laphee akka ajaja Waaqayyootti adeemu qabaachuutu nurraa eegama yaa ijoollee Waaqayyoo. Baratu haara'e malee lapheen keenya naaroofne taanaan bara baraan moofoofne bara haaraa gidduu deemna jechuudha. Egaa Kiristoos yoo ta'e hundumtuu haaraadha jedhe. Abbaan keenya Daawitis kan jedhe kana. Gara moo'ichaatti, gara bara haaraatti, abidda kiyaa, galaana kiyaa ceenirra waan taaneef, gara boqonnaa haaraatti ceenirra waan ta'eef aarsaa keenya qabanne gara mana keetti dhiyaannaa. Mana keessenna kan jedhe kanaaf. Qulqulluu Phaawulosis yoo Kiristoosin ta'e dhalooti haaraadha, lapheenis haaraadha, hojiinis haaraadha, yaadi keenyas haaraadha kan jedhe kanaaf yoo Kiristoosin ta'e. Yoo Kiristoosin ta'e jechuun aarsaa qabanne mana isaa kee jirra yoo taane, aarsaadhaan mana Waaqayyootti deddeebina yoo taane, Waaqayyoon sodaanna yoo taane, ulfina Waaqayyoon jiraanna yoo taane, sodaa Waaqayyoon jiraanna yoo taane, kabaja Waaqayyoon jiraanna yoo taane, Waaqayyo bara baraan akka jiraatu beekne bara baraan kan jijjiiru
ofiisaaf barabaraan kan hin jijjiiramne Waaqayyo duwwaa ta'uu isaa beeknee laphee keenya haaressinee yeroo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraanna taanaan dhuguma barri kun uniif haaraadha. Lapheen keenya hin jijjiiramu taanaan garuu barri kun nuuf haaraa miti, barri kun moofaadha malee. Namoonni baay'een gaafa ayyaanni waggaa dhufu kan isaan yaadan waa'ee hindaanqoo yaadu, waa'ee wayyaa bitachuu yaadu, wayyaa haaraa uffachuu yaadu. Ituu lapheen keenya haara'in wayyaa haaraa uffachuu jechuun kun wallaaluma. Kiristaanni tokko kan uumamu foon isaa bareechuun miti, lubbuu isaa bareechuun malee. Wayyaa kiristaanni yeroo hundumaatti uffachuu qaba Kiristoosidha. Wayyaanni haaraan, wayyaanni moofamne, wayyaanni qulqulluun inni sagalee Waaqayyoo irraa wayyaa isa haaraa uffadhaa jedhamne Kiristoosidha jechuudha. Kiristoosin uffadhaa jedhamneerra. Kiristoosin uffachuu qabna. Kiristoosin uffannee jennaan barri haaraadha, lapheen keenyas haaraadha, hojiin keenyas qajeelaadha jechuudha. Karoorri keenya hundumtuus qajeelaa ta'a jechuudha. Amma kan hin taanetti garuu ofii keenyas gojoomsaa, biyya keenyas gojoomsaa, bara keenyas gojoomsaa, dhuma keenya abiddatti geessaa jirra jechuudha yaa saba Waaqayyoo. Waaqayyo nu haa oolchu. Kanaaf yeroo baay'ee bara haaraa bara moofaa jenna. Barri haaraadhaaf moofaa hin qabu. Kan bara haaressus, kan bara moofessus nama. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoomsa 17 irratti gaafa laaltan achirra maal jedhaa? Isaan dura Addaam gaafa uumame moofaa ta'e hin uumamne. Addaam nama cubbuu qabu ta'e hin uumamne. Addaam abaaramaa ta'e hin uumamne. Gaafa Addaam uumame Waaqayyo biyyoo hin abaaramin, lafa hin abaaramin irraa Addaamin nama godhee uume. Addaam biyyoo irraa akka uumame beektu. Namni gaafa uumame lafa eebbifamtuu irraa uumame. Biyyoo lafa eebbifamtuu irraa fuudhee Addaamin uume Waaqayyo. Eddasii booda garuu Addaam ajaja Waaqayyoo yeroo muraasaaf eegee, bara muraasaaf eegee, ituu lafis hin abaaramin, ituu barris bara haaraaf bara moofaa jedhamee garaagara hin fuudhamin Waaqayyoo wajjin jiraachaa ture. Yaa saba Waaqayyoo, mana Waaqayyoo kee jiraachaa ture. Ulfinaan jiraachaa ture. Waan inni hojjetu hundumtu eebbifamaafi ture. Garuu gaafa Addaam ajaja Waaqayyoo cabsee gaafa Addaam cubbuu hojjetu Addaami wajjin lafis abaaramte. Boqonnaa 3 lakkoomsa 17 irratti gaafa ilaaltan Addaam sagalee koo dhaga'uu dhiiste, sagalee haadha manaa keetti dhageesse, ergaa seexanaa fudhattanii ajaja koo cabsitaniitu waan taataniif sababa kee lafi kun abaaramtuu jedhe Waaqayyo. Yaa saba Waaqayyoo, abaarsi kan dhufe gaafasi lafi kun abaaramaan turre, dacheen keenya abaaramaan turre, dachee cubbuun turre, dachee keessatti dhiigi dhangala'uun turre, dachee keessatti lubbuun namaa tasabbaduun turre, dachee keessatti obboleessa gurguruun turre, dachee keessatti obboleetti gurgurtuun turre, dachee keessatti taayitaaf irratti wal fixan hin turre, dachee keessatti cubbuun guddaan hojjetamu hin turre. Jalqaba dachee eebbifamaa ture. Eebbifamaa ta'uusaa kan beeknu Waaqayyo lafa kana biyyoo irraa fuudhee Addaamiin uume. Waaqayyo biyyoo abaaramaa irraa nama hin uumne, biyyoo eebbifamaa irraa nama uume malee. Addaam waggaa 7 daqiiqaa muraasa, sa'aatii muraasa Waaqayyoof ajajamee edda jiraatee booda cubbuu gaafa hojjetu sababa keetiif lafi kun abaaramtuu haa taatu jedhe yaa saba Waaqayyoo. Sababa keetiif dacheen kun haa abaaramtu, qoraattii haa biqishitu, baala waraantii haa biqishu, nama haa waraanu, nama haa gubu. Atis dafqa keenyaadhu. Boqonnaan siif kenname abaarame irratti hin jedhe Waaqayyo. Kan abaarsa addunyaa kanatti fide cubbuu keenya. Isarraa kaaseeti gaa. Dhala keerraa dhaladheen si fayyisa jedhee gaafa waadaa galuu kan egaati cubbuu Addaam hojjeterraan, cubbuu mucaan namaa hojjeterraa kaasee bara moofaa jedhame. Qalbeeffadhaa yaa saba Waaqayyo. Cubbuu keenyarraan kan ka'e bara moofaa jedhame. Bara moofaa kana
Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos durboo Maariyaam irraa dhalatee fannifamee dhiiga isaan qulqulleessee bara haaraa bara kakuu haaraa jedhe ammas bara nuu haaresseera. Barri haara'eera. Lafi eebbifamteetti dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Dacheen eebbifamteetti garuu bara eebbifame kana dachee eebbifamte kana keessa namni abaaramaan guutee jira har'as yaa saba Waaqayyoo. Sababa keenya, sababa ejjummaa keenya, sababa hanna keenya, sababa jallina keenya, sababa dhiiga dhangalaasuu keenya, sababa sobuu keenya, sababa taayitaa barbaacha keenya, sababa dhugaa jallisuu keenya, sababa hiyyeessa rakkisuu keenya, sababa jallina keenya ammas dacheen abaaramtee jirti. Waaqayyo dachee keenya nuuf haa eebbisu. Waaqayyo biyya keenya nuuf haa eebbisu. Dhuguma biyyi addunyaan abaaramteetti. Dhiiga qulqulluu keetti dhangala'aa oola. Daa'ima keetti du'aa oola. Maanguddoo keetti du'aa oola. Barataan daa'imni mana barumsaa nagaan dhaqee galuu hin dandeenye. Maanguddoon daa'ima eebbisee maatii isaa eebbisee nagaan kee jiraachuu dulloomee bara isaa eebbaan fixuu hin dandeenye. Harmoonni keessatti ulfaa'anii dhala godhatanii eebbisuu hin dandeenye. Kabaja argachuu hin dandeenye. Abboota amantaa biraa dhugaan badeera. Abboonni amantaa hojii isaanii wajjin wal lolaniiru. Maqaa isaanii wajjin wal lolaniiru. Wal lolleerra. Nagaa dhabneerra. Dhugaa awwaalaa jirra. Dhugaa dubbachaa hin jirru. Dhugaa jallisaa jirra. Maarree yaa saba Waaqayyoo. Ituun hojii keenyaa wajjin walitti hin araramin. Ituun abbaa amantaa hin ta'in. Kennaa Waaqayyo nuuf kenna. Hojii Waaqayyootti nu bobbaase ituun hojjetin akkamitti dacheen keenya eebbifamti. Kanaaf har'as dacheen kan abaaramaa jirtu sababa cubbuu dhala namaaf abaaramaa jirti. Bara haaraaf bara moofaa kan jedhames sababa kanaaf. Barri darbe kunis kan bara kana moofesses cubbuu keenya cubbuu namootaati. Dhiiga keessatti dhangala'aa ture. Kanatu bara kana moofaa godhe. Ammas bara fuula keenya dura jiru kana 2013 bara Maatiyos kanas ungaabbii gallee qulqulloomne aarsaa keenya qabanne mana Waaqayyootti dhiyaanne dhiifama waliif goone garaa keenya qulqulleeffanne ajajamne gadi of qabne dhugaa dubbanne hin jiraannu taanaan barri kunis baratu haaraadha malee jireenyi keenya moofaadha jechuudha. Laphee keenya haaressinee akka Waaqayyoof ta'utti bullee deemnee jennaan garuu barri kunis bara haaraadha jechuudha. Akkam laata karoorri keenya yaa uummata Waaqayyoo. Ammas ajjeesuuf karoora baafachaa jirra. Ammas dhiiga dhangalaasuuf karoora baafachaa jirra. Ammas cubbuu hojjechuuf karoora baafachaa jirra. Karoorri keenya maayin? Gaabbi galuudha. Foon isaaf dhiiga isaa nyaannee dhuguudha. Dhiifama waliif gochuudha. Mana Waaqayyoo keetti deddeebi'uudha. Hiyyeessa gargaaruudha. Isa rakkate gargaaruudha. Isa badee barbaaduudha. Akka taanaan dhuguma barri keenya bara haaraadha. Akkasin ta'u taanaan barri keenya bara haaraamin. Baratu haaraadha malee lapheen keenya haaraamin. Jireenyi keenya haaraa ta'uu hin danda'u. Obboleessa keenya gojoomsuu dandeenya yaa saba Waaqayyoo. Obboleettii keenya gojoomsuu dandeenya. Waaqayyoon garuu gojoomsuu hin dandeenye. Kanaaf Kiristoos yoo ta'e hundumtuu dhaloota haaraadha jedhe qulqulluu Phaawulos. Kiristoos hin taane dhaloonni keenya barri keenya haaraa akka ta'u Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Inni biraan akkuma ilaaltan sababa Addaamiif dacheen akkuma abaaramte har'a sababa tokkoo keenyaaf dacheen keenya abaaramteeti. Ammas bara 2013 kan immoo sababa tokkoo keenyaaf dacheen kun eebbifamuu qabdi. Barri kun eebbifamuu qaba. Bara eebbaa ta'uu qaba. Egaa bara kanatti gaafa ceenu akkas jedha sagalee Waaqayyoo. Bukoo raacatii bukoo isaa ture sana fudhattanii hin deeminaa. Bara kana gaafa kabajjan raacatii isa moofaa sanaan itoo hin ta'in raacatii isa haaraa qabadhaatii bara haaraa kana kabajaa. Bara haaraa kanatti ce'aa jedha. Ammas ergaan keenya Phaawulos
gara saba Qorontositti erge isa jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irratti amma raacatii isa moofaa sana dhiisaati raacatii isa haaraa ta'aatii bara haaraatti ce'aa. Raacatii isa moofaan ni jedhame raacatii moofaan sun akkuma beektan raacatii xiqqoon bukoo baay'ee daakuu baay'ee bukeessiti. Raacatiin inni jedhame sun raacatiin moofaa jedhame sun raacatii sobaa raacatii jallinaa raacatii biyya lafaa kana fakkaachuu raacatii waaqayyoo irraa adda baanii jiraachuuti. Kanaaf isarraa adda baane unis raacatii moofaa fuunee gara bara haaraatti ce'utu hin ta'in raacatii haaraa fuunee gara bara haaraatti ce'utu nurraa eegama. Kana gochuutu nurraa eegama yaa ijoollee waaqayyoo. Yoo kana goone dhuguma ol ijoollee waaqayyooti. Dhuguma barri kun nuuf haaraadha. Inni biraan raacatiin kun isa baduudha. Raacatii moofaan cubbuu keessanii wajjin isa baduudha. Raacatii cubbuutii. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 22 irratti raacatima cubbuu raacatima moofaa jedhame of keessaa balleessaa jedha sagalee waaqayyoo. Of keessaa balleessaa. Raacati cubbuu, raacati hanna, raacati soba, raacati dhugaa jallisu of keessaa balleessaati. Bara haaraa kana raacati haaraa nama haaraa taati bara haaraa kana kabajadhaa nuun jedha. Kanaaf bara haaraa kana akkasitti kan kabajachuu qabu. Qulqulloomneeti aarsaa qabannee mana waaqayyoo keessatti deddeebineeti. Aarsaa qabannee mana waaqayyootti deddeebine waaqayyoon fakkaanne hojii keenyaan waaqayyoon gammachiisne isa moofaa ta'e kan hundumaa ofirraa fageessine waaqayyoon waaqeffanne bara haaraa kana keessa nama haaraa laphee haaraa taanee deddeebi'utu nurraa eegama yaa saba waaqayyoo. Egaa abbaan keenya Daawit faarsaa isaa 51 lakkoofsa 10 irratti laphee qulqulluu anaaf uumi. Amma gaa bara darbe kan lapheen keenya moofa'eera, lapheen keenya xuraa'eera, lapheen keenya jallateera, lapheen keenya waaqayyo irraa fagaateera. Amma garuu jedha abbaan keenya Daawit laphee qulqulluu anaaf uumi. Hafuura qajeelaa immoo na keessatti haaresseera. Amma ilaalaa gaa lapheen keenya qulqulluu ta'uu qaba. Hafuurri nu keessa jiru immoo hafuura qajeelaa ta'uu qaba. Hubadhaa. Laphee qulqulluu anaaf uumi hafuura qajeelaa immoo na keessatti haaresseedha. Lapheen keenya qulqulluu ta'uu qaba. Hafuurri qajeelaan nu keessa jiraachuu qaba. Egaa hafuurri qajeelaa taanaan waa'ee jallinaa yaadu. Hafuurri keenya kan nu keessa jiru hafuura waaqayyo isa qajeelaa taanaan waa'ee sobaa yaadu. Waa'ee jallinaa yaadu. Waa'ee biyya lafaa yaadu. Waa'ee qabeenya biyya lafaa yaadu. Kanaaf waaqayyo hunduma keenyaaf hafuura qulqulluu nuuf kenne. Hafuura qajeelaa nu keessatti haaresse bara haaraa kana nama haaraa, nama qajeelaa, nama waaqayyoon gammachiise bara jireenya isaatii waaqayyo wajjin jiraatu waaqayyo hunduma keenya nu haa godhu. Kadhannaan haadha keenyaa dubaroo Maariyaamii eegumsaan ergamootaa tolota waaqayyo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Bara 2012 bara Yohaannis keessaa bara 2013 bara Maatoositti kan nu dabarse galanni guddaa waaqayyoof haa ta'u. Bara kana bara haaraa, bara gammachuu, bara jaalalaa, bara eebbaa waaqayyo nuuf haa godhu, nuuf haa turu. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa.